Maal immoo oowwin beeku ani. Aboo. Yaa warraan tana qamaatiidhaan fedha. Yaa warra gurbaa sun silaa dhufe ofirraa hin qama amma. Ijoolleen sun irraa raftee jirtiimi. Akka ajaa'ibaatti shaajeetiin gara hayee tasgabbaa'ee. Yaa gurbaa kana taatu arraa ammaa miti. Eega inni ilmaan irra gannaqee na biraa deemi. Ilmaan lamaa wajji biyya ormaa keessa na dhiisee na biraa deemi. Ammaan tana mee kunoo gaa asuma gaaruma Suudii kana jiraachuu jira kan maqaan hin dhumne. Kalaas numaa bakka cabxee naa yaabsu waan amma numaa kalaas jalaa dhayeen jira isumaa. Amma harka ajaa'ibaatti gubbaa'ee sin kaa namarra bilbiladhe. Yaa Rabbi gaa qarshiis waan agarre bilbilallee waa rasiida keessaa hin qabu. Yaa Rabbi gurbuma san bilbilchiisi mee ammaan tana. Harka ajaa'ibaa jalaa kaaseetiin jira kalaas isa. Qamaan qaba. Alo. Haa. Waalaikum salaam. Nagaa fayyaa jirtaa? Waa warraan tana baranumaa qalbii si yaadatteetumaa nunaa bilbiltee. Yaa boo arraan tana akkanattiin tasgabbaa'ee firraa taa'u jira bar. Amma ijoolleen raftee jirtiiti ilaala akkanattiin tasgabbaa'ee taa'ee si eegu jira. Hara waaciiti akka ajaa'ibaan uffatu sin jaarra kaateenyee hojii qamaa nanaafeeti. Nam takka hin jiru sin jeesa. Inshallah. Yalla amma tattamaan kottu. Okay, amma naa bilbileera amma kareetii waan silaa barbaachisu hunduma siidhaatiyyuu ofirraa godhee mana kana tasgabbeesse akkasitti haammaan tanuu. Seenaa eenyu? Akkami? Nagaami? Nagaa fayyaa. Fayyaadha. Ay maal jirtu taama? Akkami baga dhufte haa. Si yaadeetiin dhufe. Jirta? Fayyaadha. Nagaan qaba kun. Nagaa. Haa egaame. Haaya mee teenye taayaa. Haa arra bari maal akka ajaa'ibaattiin kaa. Akkanatti tasgabbaa'ee taa'ee seegaa jira bar. Anis sanuma beekaa. Qarshiis waan agarree hiraanuu dhaga'ameetuma akkasitti baay'ee cinqamaa jirra. Maali gurbaa jaarsi keetti na dhaameetti saniitu loleema maali natti dabalu dhiiftee. Inumaa inni zabana kana takkaa anumaa quban qabu. Anumaa quban qabu maallaqa asin ergu kalaas cinqiin mataa na zoorteetumaan. Inumaa firraa jalaa dha'uun qaba jeeqa amma bar. As'aati amma adeemsa duniyaan akkanumaati. Maati mee as ciqilfadhu kaa maali? Ayyee Achi fagaatte bar. hin fagaanne bar. Anuu si yaadee bar. Hayaanummaan baay'een si yaadee bar. Isa barbaadis balaa taakaa nama yaaddaa hime. Ati numa jirtaa si silaa? Wallaahi numaan jira kunoo. Maaliif ati gaan jechuun numa beekta silaayis kaa dalagatti illee hin jiru ilmaan keessaan taa'aa jira maali miskoolillee namaan gootu. Ilmaan maali warra isaanii birraa galche haati ilmaan maali ilmaan haati ilmaan sagaliitu ilmaan darbitee deemti egaa gurbaan amata meeqan dhufne itti jirtaami. Mee eenyu irratti hin galche gaayoon kara biyyaa firraa achi dachaase malee. Akhi warra isaanii irra galche mucaan haadha abbaan qabu. Inni qaba gaa Kalaas abbaan kun kanuma akkanatti nu dagatee ammoo taa'aa jiru kanaa beekta. Oo abbaa isaaniitiif uummata irra darbe egaa inni kana sirraa irraa tolche biyya arabaa suudii tanatti namni waa dilan akkatti hin taa'u fuudhuun dhabu suma dho'isee maleedha. Ta'uun dhabu silaa wayii fuudhee jee naa himaa miti. Isatis waan kanaa gurbuma shanii jala rarraatama maallaqa kana deebi waa jaalala taateefu. Lakkii dhiisimma inni nu dagatee jira. Anamma kanas dadhabe. Kanaas ilmaan kana nurraa galchi akka malaa taana. Awwallaahi billaahi si jechaan jiru dhuma dhalaa meeqa gartee taniin jinaajjinu gartee sumaadha ilmaanii tanaa ta'e. Miti akka maleetti warri keenya hundi isiisan fuutuu malee naan jaan. Isii tanarra na wayya jee qaaluma kee kana ilaalee obsaas ni qabdaa ati miskiinaa kunoo jaarsa kee amma sadii kaa si bira hin jirre ilmaan kee teessaa yoo anis akkana ta'e akkanuma jeetiinin obsuma kee kanaa jee wallaahi tanii jaaladhu hunda dhiisee akkasitti si jala rarra'u jira yoo jaarsa kee jala hafuu hin dandeenye dhugaa naa jee. Ani amma isa firraa jalaa beetiin jira bar. Nama takka bilbilallee naaf miskool hin goone abbaa mana kiyyaati jee ani isa ganaa khalaas hin abdadhu jalaa hafeetiin jira amma ilmaan qofa galchee akka rahaa akka fedhii tiyyaatti ba'uun qaba. Faatuma bara intala xiqqoodha. Maali baranni gurraachamtee wallaahi duraan diimtuudha. Hiraaruma akkana na godhee bar. Isii walaas duniyaan hin guutamtu adiidhaa fi rabbumaa jira. Mee jimamaa nuuf fidin harkuma duwwaa dhufte ammoo garuu. An ammaa lafaa kee miti ammaa akkuma lafaa keetiin si dawwalee kalaas itti kophaan jireennaan kaa. Dhufeetiin si laalee gad deebi'ee jimaa nuu fide jeetiin dhufe. Jimaan as jira tokko kun hawaasonni keenyaas. Jimaa deemeetiin nu fide rakkoon qabu shiishaa faas shiishaa maal fayyada appilii moo faransa beekte simboo jiitu san. Kan nu sitti tole. Kam nu fide duraan? Ati kan feete. Waa shiishaa tilasii miti waa aadiidha sijaaraa waan harkisa malee. Kalaas kan nu sitti tole nuu fidi. Yalla appilumaan nu fida. Ayyee. Inshallah nu fin fida. Mee nu iddoo dhaqatuma qattaa giseen dhufee hunda maqatuma tan iddoo keessaa mee achi dabalti mee asii kana biratti. Ayyee taa'e tolfadhu taa'e. Mee asii kana biratti si. Tolfadhu taa'e. Isa gisee hundaati. Egaa. Gisee nan dhufee hunda maqattumaa ijoollumaa rabshuma tana egaa tanaafin jimaa kanaa jibbee dhiisee dhufee bara. Eenyu maaltu laata? Eenyu? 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 Ana ana. Eenyu ati? Haadha Mahammad Baraana. Gurbaa darba maal dhufe? Ijoollee lallaalu sani bara. Maal barbaadu gosaa tana wal. Hin dharra namoonni dhufu naan hin jenne. Eessaas Dhaabbadhu huccuun jijjiirracha jira qoy. Asaayee jijjiirratu. Duba isaan dha. Inni egaa jijjiirratu. Hin dhufu naan hin jenne duba. Teleefoonumaan Eessaan duba isaan seena. Duuba seeni daachi. Mee eessa? Asuma duuba achi seeni boo. Wayi duba duba asiin akkamittiin seena duba as. Yaa Rabbi kiyya kamumaan dha. Aboo asuma achi seeni. Yaaqii yoo dhufe maal naan jaa yoo Gara inni nu dhufee moo seenee duuba ijoollee lallaalee baamile waan takka waan biraa olii godhe. Wayi duba mee dhaabbata naan taatu taa'u naan taatu mee akkamiin ta'a? Yaa Rabbii kiyyee yaa Rabbii Har'a hallayya na naqxe. Hallayyaa Rabbi si haa naqu. Rabbi kiyya kamara gootaati. Jijjiirrattanii. Ee seeni. Bari firraa ulaa seeni. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa fayyaadha. Nagayaani. Ijoolleen nagaa qabdi. Nagaa qaban isaan hundinuu gad taa'e. Mirqaana. Kana qaban. Bar Mahammadiitu tu dawwali. Telefoonaan si dawwalaa si bira dhaqee yaa waliin dubbisaa naan jee. Hayyee. Akkasitti gaa deemaa dhufe kaa ijoolleen fayyaa qabdi. Fayyaa qabdi Guyyaa argaa lama hin dhufne yaa bu'anuuyi. Yaa boodhiisi baguma Dhufnee waa isin hin laalle kaayi akkuma akkasittiin marga hojii irraa dhufe halkanuma kanaan dhaqee bakka san firraa ga'ee fajeetiin akkasi firraa dhufe. Hayyee tolchite yaani inni immoo waraan kana akkamitti kan yaadatu koo asuma taa'isa. Innis achiin taa'u. Lakki asuma koo gad taa'e. Hoo achiin taa'u laal dumaashii biran taa'anii bara akka yeroo islaamatti achuma ta'aniiti bar asumaayee salaamaniituma kanuu wanna jedhanii akkasi kaayetti. Nagee qabdaa tikka biraa. Nagaan qaba alhamdulillah. Laakiin Aboo maal as amaanaa nu geenye? dhaammate gurbaa sanii bar waliin akkanatti jabaadhee halkan guyyaa dadhabaatiin ola irra kaniin silaa zaadhaan si dhufu. Hayyee. Guyyaan adda waleetiin akkasitti zaadhaan hin dhufu ka'ee Haa. takka naati ka'a tikka biraa ijoollee nu fayya qabdi. Nagaa qaban isaan hundinuu amma rafani. Maallaqa tokkos inni erga ji'ee Hayyee. maallaqa saniis boru akkasittiin fuudhee sii fida. Hayyee. Akkasitti kaaboo gurbaan dalagachuuf jira bar manaa bitee bar mana bituu jiru tokko isii himeeti. Naanumne. Mana bareedaa kanaan bitee jira aboo viillaan bitee jira dirree dhawaa tanaayi. Wayinumaa wayyaa dhagaa. Akkasi kaawoo magaalaa keenya dirree dhawaa namni hatti galee dhumuuti. Takkanaati kaawoo akkuma aboo Maali, guyyaa owwaasi jira? dadhabeetiin Owwaasi jira moo sitaara moo? aboo dalagaa hamtuu tokko dalagaa oleetiin irra Hayyee. bar isumaachaan dhufe malee silaa dhufu bar niin dadhabe. Hayyee. Oowwaa jira yaa oowwa tokko rabbi nu gallakkise. Maaluma oowwuun beeku ani. Ay, wey, aboo, hay, hay, haadha maama, hay, aboo gurbaa. Yaa aboo nama ati maali a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Maal haadha maama gurbaa maal nama moo maal? Namumaa miti. Namumee. Hay, aboo, yaa akhi gurbaan akkanaa. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Haadha maama namumaa miti. Namuma. Way numaan rifadhe yaa akhi haadha maama. Hay. Maal isaa kana si godhu haadha maama yaa aboo. Yaa boo inninis gaa. Ayii way dhalaa zamanaa way dhalaa zamanaa way dhalaa biyya tanaa dhalaa. Yaa Rabbi kiyya meeqamumaan taarraan tan. Yaa Rabbi kiyya nan qaanyeessin. Yaa Rabbi kiyya meeqamumaan taarraan tan. Yaa Rabbi kiyya rabbumaan na salphisee akkamumaan ta'a. Gurbaan kimmee durattuu sa'a tanan dhufu maaltu har'aan tan sa'a tana fide sa'a dabarse. Saan kun sa'a meeqa maaltu sa'a tanaan isa fide yaa rabbi kiyya har'aan tan. Gurbaan kun innummaan nu ibliisi kan wallahi. Akkamitti sa'aatii tanaan na dhufa durattuu bilbilu malee bilbila bilbilu malee mana kana waliin seenu har'a maaltu isa fide sa'a tana. Mee ani akkama maanta gaaruma jaarsa kiyyaan gargar baane yaa rabbi kiyya waa abbaa mana kiyyaatii wal dhabne. Laa ilaaha. Yaa boo ati ilmoo dhiiraatii mi amaanaa ganda kana amaanaa jedhanii nu kennanii deemanii. Obboleessoo ati maaliifi Oromoodhaa miti akkamitti za'aa tana dhuftee jaartii amaanaa eegi jedhanii nu kennanii deeman. Akkamitti za'aa tana maal za'aa tana biraa goota? Aboon qaanfattu yaa kee gurbaa haraamee mi kan nu bara haraame obboleessoo bakka silaa wal eeynee waliif gargaarree kaan hogguu dalagaa kote kaaniin asii wal gargaarru jirra malee bakka jaartii wal duubaa itti haasoynee sada waan akkanaa irratti daleynu hin jirru gurbaa maaluma rabbi si godhe mootummaa dawwaleetiin si nyaachisa akkam gurbaa. Oo ati isaa haraamii wayiin haraam dalaguu dhufeen maaliin balleessan isiin dawwalee na yaamee hin dhufeen. Way maali wanni ati dila kana na karaatu ati maal taataa bisiidha. Isiin jaarsaa hin qabu naan jette jaarsa isaa imaana na dhaamaniif maali ati haasoftu maali. Anan gamma duraatu silaa isin naaf himte nuun dhufu an waa naa ol kannetteetiin alaa dhufe malee an badii biraatiif hin dhufne naa. Eegii naan jaaman eegu jira. Dumaashii tana hogguun dhufe an salaa assalaamu alaikum jeetiin achii ol seenee gizeen dhufe asiin taa'a malee bakka isiin teessu sanuu hin taa'u. Ilmaan kana salaamee ilmaan waa bitee dhufee kuta. Arra anis rabbumaa si kana gartee Si kana na garsiisuudhaaf Rabbi na fide. Waan hamtuu hojjechuu jiraachuu keessaniif Rabbiin na fide haqaan na fide gaarra. Guyyaa malee takkaa dhufee hin beeku. Arra mootummaan si nyaachisuu ta'a gaa. Dhagaye obboleessa kiyya ta'e ilma dhiiraati wajjin. Ammaan dawwala mootummatti. An takkaa waan akkanaattis hin seenne arra booda waliis hin deebi'u arraan tana na sattarii namatti illee nan himini isillee jaarsa sitti himtee akka bultii isii adda hin facaafne. Inni kun nama gandaa kanaati nama silaa waan kana hunda eegee waan kana sirreessu akkamitti boo wanni kun numarraa nama Oromoo tokkorraa ni fakkaatti boo dubbiin ati daleeyde tun. Adeeroo dhagaye. Tuni. Dhagaye mee adeeroo. An amma mootummaadhaan si qabsiisa amma si qabsiiseetiin si hiisisaa hoo akka amaanaan na dhaammatame. Mee dhagaye Amaanaa adeeroo. tana hoon gate rabbiin Dhagaye mee adeeroo. Isa waan dhagaye. malee daleeyde Dhagaye mee. gurbaa. Ilmi namaa ni dogoggora. Heera irratti si Ilmi dhiyeessa. namaa ni dogoggora. Awwaliitiin deebisi. Isiin na dawwale ani hin beeku raqama kiyyaa bikka irraa argatte isiidhaa isii gaafadhu malee ammaan na gaafatte kalaas awwaliin deebi'uu arra booda si yoo na garte kunoo mancaanuu na diri. Waa arra qofaa miti. Walleenuu gurbaan kun waggaa 4 qofa hanqaa biyya tana deemee dalagachuu jiru. Dalaga jira gurbaan kun waa meeqa godhate biyya tanatti biyya waa meeqa godhu jira. Abadan ati arra qofaa mi durumaa hawwati jirtanii anarra qaama heeraati si olchu malee biyya hunda heeraan bulanii abadan heeraa keessa dhaleessa malee itti rafas hin dhiisu. Wallaahi Amaanaa kana hin dhiisu. wallaahi billahi naaf isiin amma dura takkaa wal agarre kun amma mana bilbiltee manni keenya kun asii koonnaa jette malee takkaa isii hun agarre kun har'aan tanaan arganii jee ilmoo isiitiin beekamu jaarsa isiitiin beekamu. Silaa jaarsa qabaatte annuu hun dhufu dhageessiitiin hima dhalaan isii achitti bashbashi. Kanaafuu an har'aan tana na sattari har'a rabbumaa jeete ilma obboleessa dhiiraan qabdu har'a na sattari har'a booda yoon asin agarte kun na caccabsi. Aboo bee si dhugaadhaa siin sattaraa gurbaa waan akka maleeti kaayi badiin tun badii miti jettee ati mee badii hongo hin qabne badiin tun akkamirraa laaltate badii tanarraa yoo na sattare jette immoo siin sattaraa laakiin waliidhaaf akka itti hin deebine amaanaa jedhanii na kennanii deeman waan akka malee deddeebi gurbaa san ni beekta gurbaa akkasumatti anuu dalagadhee amma dura waggaa meeqa dalagadhee dhufe wanni kanaa sirraan fakkaatu. Khalaas ittiin deebi'uu amma booda ittiin deebi'uu jeemi khalaas ulii yoon asin Haadha Mahammad mee kottu as taa'i wauma gartee dubbuma tanaan irra adda baafadhaa mee kottu atis yaada kee naa himi. Hayyee takkanaati gaaye. Mee waaniin isin hin jee har'a addunyaa baraa kana nu hanqa kanaa jira sumaa fi isa. Gurbaa kana maal walitti qabdanii zaa tana dhufee mana ta'a. Mucaa kana duraanillee waa wal hin beeknu. Hayyee. Dhiyeenyuma kanaan akkuma tasaa bilbila isaa basraa himakeeti maal naan jennaan akkasi bilbila isaa fudhadhee. Eessaa harkatte bilbila isaa? Bilbila isaa namumaan naa kenne. Bas yaani akkasitti bilbila isaa harkannaa hin bilbilee fi akka inni dhufuu barbaadee. Ajaa'iba hayyee. Akkasitti haa wal barachuma barbaadeeti yaamee isa fide malee waan biraatiif kan dhufe miti innis. Aboo an dubbiin tun silaa akkuma mee akkuma akkam goonamee amma dubbii tana gurbaa sanii yoon dawwale bultii isin faca'a. Mee akkamumaan mala mee akkamumaan mala. Lakki ammaan tana yaani yoo amma dubbii tana dubbatte isaa miti ganda ollaa kanaafuu qaaniidha amma waggaa waa'ee kanaa tana amma yeroo dubbachutti beeyte. Hayyee. Kanaaf ammaan tana kaa atumaan sattaruu qabda. Namni nama sattare. Kun dhiisu intala biraa jala deddeeman aan jaani ati ammaan tana suma qofaatu nu arke nutis baditti hin jiru gizee ati dhuftu kun waan isumaatu as ka'ee seene naan jee malee hin seenullee hin jee diden isumaan seene naan jennaan numaan seene malee an badii biraan qabu arraan tana isiis jaarsa sitti hin himini arra nu sattare anis waliin deemu kanaas rayyummaas haaftu yoo taate malee bilbilaan hin dubbise yookaanis gaafa jaarsi sii dhufeen dhufa. Haadha sattaru gartee rabbiin isa sattara jaani. Tanaa jeesis bultii isa waan facaasu. Ani isinii gartee walirra jiruu isin dhufne kara kara jirtanii. Kanaafuu gartee irra isin yoo sattarees. Ani ajrumaan rabbi irraa harkadhaa bultii teessan tana facaasuu irra isin sattaruu wayyaadha. Arra isinii sattaraa waliif ammoo ilmaan kee guddifadhu gurbaan laffee biyyatti imaaraa isin yaalu jira. Makiinaa meeqa bitee jira biyyatti xiqqoo booda isin goluuf deemtanii. Takkanaatiin sin jaadha Mahammad waliitti hin deebiini. Hayyee hayyeetiin deema. Walaas yaa obboleessa kiyyatillee galatoomi. Aboo, Ana raboota kuno yoon kuno Galatoomi, galatoomi. yoon raboota kuno yoon raboota si dubbise kuno yoon raboota dubbise gadi hin dawwalin atillee sitti hin dawwalin. Hayyee. Firummaa teenya gartee gaafa jaarsi kee dhufe fiddee wal nu barsiif. Hayyee. Kalaas raboota kuno kuno si daamee hin deema. Taa'ee waan deebiin Hin deema laa laa kalaas ni deema nageetti. Hayyee ayyaanaawe haadha Mahammad amaanaa ijoollee jabee xiqqoo booda isinuu yaa'uuf yaatanii akkasii amaanaa tana jabeessi Hayyee. gurbaan isaa deemu anasii isin kaasu Hayyee. walii waan akkanaatti hin deebiin Hayyee. nagaan buladhaa cufadhaa ulaa nageetti Hayyee nageetti. hayyee nageetti haa cufadhaa ulaa teessan. Yalla hayyee hojii mucaa kana hojjetaa jeetiin ture. Eessumaa dhufe kun darbamaan. Eessumaa dhufee mana kana saati tanaan na jeeqamu. Wayyaa rabbii kiyya baguma na sattarte gaa garuu. Alhamdulillah yaa rabbii kiyya baguma na sattarte. Mucaan fira maali? Mucaan hin jaaladha. Akka lubbuutti hin jaaladha. Mucaan fireentii kiyyaa fira maali? Yaa rabbi arra baguma kafana na qabde gaa yaa rabbii kiyyatti. Gandummaa kun na jaja gandi ollaa kun.